akka seetii kan isin biraan hafne yeroo dhufaa darba lakkii qallaa miti furdaan akka arba. Warri gara kaabaa warri gara kibbaa kan bakka yoo dhuftan gurraas naa qaba qomowwan kootiru warran beekne jibba ijarraan hambisaa natti roobsaa eebba. Amileen injiru annin dhaaba gaawoo baqaa dhaabe jettan ani aga keessummaan dhuftuuf hin tarii isin bohaarsa jeeti gara keessani. Hooggansi aanaa hooggansi gandootaa simannaa keessaniif argadhaa qalataa qe'ee keessan haala guba kakkaa fi cabbii gaaf irraafattanii akka waan adabbii isinirraa haa qabu qormaataaf adabbii taayittaaf aangoo keessan haa guddisu rabbii. Yoon achi sillaan wasii hanga achittu milisha eebbifama saniif ta'uun ooltu baay'ee mimmiidhagdu hedduu natti toltu miidhagee bareeddee gitaara hanga lafaa sagantaa qophii tunuuf fallag jedhettifa miira gammachuu fi miidhagina bifaa akkanumatti sillaalee walaloon naaf dhufa yoon if duratti ilaalu keessaa milishaafa har'a nyaachuu baadhus akkattuu nan quufa. Nindaaba. Amilee keessan tuloo baatirii jaabar. Warra kiyyaan asumatti baala jidduu kaayyadhaa keessummoonni keenya gara waajjira poolisii itti gaafatamaa waajjira poolisii aanaa keenya inspektar